Fungee koo sumaan naa wayya jechuudha kaantalaa. Intala garaa warqee ani waan biraa miti yaadaaf qalbii keen arge. Gurraattii akka cileedhaa mucaa funyaan maxinoo sumaaf hanga baajoora guyyaa guyyaa dafinoo. Kaan bareedduu jaallatee isheedhaaf qalbii dhaba. Kan namni natti hin falmine ani immoo fungeen qaba. Maalan godha waan biraa naafoo yaada kee ta'e. Tolatti gadi sin dhiisu waan barbaadetu ta'e. Bareedduu jaallannaanoo hundumaatti jaallola. Ani immoo jiruu dhiiseen ishuma eegaa oola. Isheen isoobsitee nama bukkeen dabartu hundumaatti ilkaayyaafti si'uma ijaan agartu. Yoon gabaa faana ba'e huma jaarsaaf gameessaati janatti bobaasa. Xiqqoo yoon irraa maqe hundumtuu harka qabatee dhaqee shayee obaasa. Tokko yoo gallakkise tokko duritti darbee kunis hin quunnamee beekaanoo waan raajiin arge. Sababa isheetiif namni maatii nana godhata sammuu koo nagaan jiraadhu maasa dhugaa sanbata. Hoo! Fungee koo sumaan naa wayyantalaa. Gaafa gabaa dhaqattu eeyyama na gaafattee ba'aa samma tulluu ga'u dugda keerra kaawwattee xilaa kee ishee gurraattii sammuu keerra qabattee nagaadhaan naa deebita waan barbaadde bitatte. Ilaamee yaa fungee ko fungee qalbii bareedaa naanis rabbi sii kenne jaarsa maddii areeda godeettii koo haadha firaa waan tokkittii yaadda'iin anaaf siif rabbi jira abbaan fedhe haa maraatu kan sammuu wal dhiphisanii bara meeqa jiraatu. Fungee ko godeettii ko harka toleettiin talaa namni hojii kee arge fiigee si faana gala. Amala kee gaaf tokko namatti hin jijjiirrattu gola keessa deebitee namatti hin ciniinnattu keessummaa koo jibbitee waadaa naa galteen diinde gola keessa deebitees gaaf tokko lafan dhiinne gaafa nan manaa ba'u namni tokko boroodhaan dhufee maqaa keen dha'u fungee koo simbiriite. Shurrubbaa kee ishee amma mucharree harkiftee walitti hiite isayyuu yoo irra deddeebi'an malee hidhaa maaltu danda'a kolfa cimaa kolfi naannoo didee gargar futtaa anaa nyaatu. Amala ati qabdu akka kan namaa miti gaaf tokko naan hin jenne dhaqii surree naa biti taayitii miinii hin jettu akka namoota kaanii qamisii isa lafa haru bitee biteen sii gala akkuma koo duraanii. Godeettii kofungee kofungee miilla kabeela gaaf tokko hawwiteen beektu kophee koomee dhedheera chaappaastikii lippiistikii isa namni dubbatu gaaf tokkittiin bitanne utuma bitatteeyyuu hidhii keerraa mul'atu fungee yaada miidhagaa maalitti godhu bookoo bareedduu laphee dhagaa kan jaarsa ishee bukkeetti nama biraa hawwitu waan amanaman tolchumaa silaayyuu rabbitu. Gorsa namaan dhageessu kan kara deemaa marti nyaaraa wajjin odeessu kan tokko qaba jetteesa kan biran dabarre maal godhuuf hin agarre bareedduu faana ergan jiraanne sammuu fayyaa godeetti funyaan maxinoo fungee makoo naa wayya. Miidhagduu koodha jedhee gaafa wajjin hin ba'u har'a biyyi nagaadha. Hundumtuu janatti bobaasa akka warra gumaadha. Isheen isoo rakkoo qabdi waan baateef seeraan bittee akkamitti gurgurti na dhiistee dargaggeessa biraatti jamurmurti. Maal kun jireenyadha moo akkasitti jiraadhe anoo waan biraa miti lubbuu koofan sodaadhe. Kanaaf bareedduu dhiiseen fungee koo faana ba'a sammuun koo ni dhiphatu iyyuu gaafas nagaa naa ta'a. Hila. Akkuma abbaa dhimmaadhaa gaafa bareedduun tiyya karaa deemuudhaaf kaatu bilbilee haadha biyyaa daandii gubbaa dhaabadheen si eegaa jiraa koottu eenyudhan isitti bilbilu maanatti himtu boontu. Yeroo ani ittiin jedhu lakki nama biraadha naan jetti malee si bu'u dagattee na namantu hedduu waan nama dhibu. Gaaf tokko aariin gubee laphee koo na affeelee anis mana koo cuccufadheen faana isheerra qajeele. Nafsi abbaa koo abaaree gaafa magaalaa ga'u eenyutu isa gaafata. Goofaree shaalii godhee bareedduu koo hammatee gabaa keessa dhaabata. Isheenis of hin beektu manyaaqe biliqqise hamma wajjiniin kolfu dhaabatee wajjin kolfee mana daadhii liccise. Dhokadhee man ilaala maalan godhare yoon dhaqee loluuf ka'ee yoo isa tumna nu caala. Anis achi dhaabadhee waa tokko murteeffadhee kun yoo aare nan dhiisu waama baatuun nadha. Kan namni natti falmine fungee koon faana ba'a jedhee abdii kutadheen qe'ee kootti qajeele. Gaafa mana koo ga'u fungee koo isheen kabeele. Akkanan magaalaa ba'e isheen dura dhageesse nyaata naa qopheessite fiddee afaan na kekkeesse fiddee afaan na kekkeesse. Lubbuun natti deebi'ee waan hunduma isaa dhiise uffata ofirraa yaasiin boqochuuf gadi ciise. Shembelelee fayyaan koo galgala galchaan daaqqoo yeroo dubartiin namaa maatiif irbaata laattu masas jettee naan galtuure silaa harkatti waan baattu. Akkuma abbaa warraadha silaa waan bara kanaa hundumti isaa bitaadha. Lafan dura gad ciisee boquu koo ol qabadhee Si'a kana eessaa galta jedheen afaan tokko gaafadhe. Lafa nan oolee gale gonkumaa nan gaafattu jettee bakkan ciisutti kaballaan na yaabbattu. Gaafa lubbuun na qabu natti fiigi fungee koo sukkuumtee na ajjeeftee utuu hin hidhatiin surree koo jedhee gaafan iyyadhu fungee na biraan baate ollaa qabaachuun gaariidha kadhaadhaan narraa kaate. Ani jaarsa yasibuu waan hedduu nama dhibu takkumayyuu hin barbaadu wal'aansoo akka kana dubartii dhirsa reebdu argitanii jarana bara bofti nama hidde lootuun nama kajeela anaaf fungee koo naa wayya fungee koo ishee kabeela. Harkaanan kiyyoo lixe maraatoo ofitti bite maal darbatamtuun niiti ammas yaaddaan jira fungee makoo kanayyuu dhoofte na jalaa miti afacha maali sibu ana moo ishee dharii abbaan warraa fira koo akkamittan gaggeeffadha tasgabbiidhaan mana koo aarinoo na bobeesse lafarraa na balleesse qabeenya dhibee miti kan koo kun maali laata kanan dhama'ee fide nama kan biraa seenee karaa boroodhaan nyaata safuudha maal abbaa koo rabbi maal larra kaa'e fungee koo faana ba'ee maayoon nagaa koo taa'e. Bifti kan bu'aa buusu yoo qalbii qabaatanii nan jiraadhe kan jedhan yoo nagaan jiraatanii maali jarana. Osoma dhadhaan jiru mimixatti nyaatanii abbaa warraa ta'anii mantaa fakkaatanii hamma nan jiraadhe jedhanii umurii lakkaawwatu kana rabbiin jaallatu. Anis abdii kutadhee akkas jedhee kakadhee bareedduu kola gadheen fungee koo faana ba'e. Dhugaa Mikaa'eliiti yoo nan maqaa kee dhaye. Atis akka fedha keetti manuma kee jiraadhu qabeenya gara kee jiru homaa sirraan hirmaadhu barbaannaan abbaan fedhe dhufeeyyuu sittaa galu si wajjiniin jiraachuun kana booddee naan malu jedhee waan na keessa jiru tokko tokkoon dubbadhee fungee koottan qajeele qabannaa koo butadhe. Silaa aduun galgala fungeen koo gaafan dhaqu qoraan quuti balbala. Anis ol galee taa'ee isheenis na faana fa'a ibidda bobeessitee yeroodhaan gadi nuu fidde irbaata qopheessite miilla kiyya naa dhiqxee aariin koo silaa safee akkuma nama du'eedhaan fungee koo wajjin rafe. Ani ribarran jira gonkumaa of hin beeku bareedduu an jibbee dhufe gajamoo dheeraa tokkoon dhuftee nan dhooftu ceeku. Naasuu gar malee na'ee utaalee nachii ka'e. Uumaa rabbiif safuudha. Waan an odeessaa hamtisaa abjuudha. Yeroon of baraa deemu abjuu kiyya yaadadhee ollaa koon urgufama doormii keessa dhaabadhe. Siree korran gattaa'e sossodaachaa kirkiraa fuudhee manan dhaabbanne yuunivarsiitii irran jira. Sin hin mudatiin malee wanta naan na mudate kun hundi abjuu ta'uusaaf garaan koo na gubate. Ani fungees hin qabu bareeddus kooti jedhee homaa jaalladheen beeku. Abjuu abbaa isaa godhu warruma manaa qabu maal aji dhaqeen jeequ. Na biraa maal argata? Garuu namni qalbii qabu kanarraa waa hubataa? Anoon beeku. Yoo hubate haa hubatu ani abjuun odeesse duraaf duuba isaa eegee walaloodhaan barreesse dhaamsa koo xumureera an Qabbanaa Maammootti bakki barnoota koodhaa yuunivarsiitii Ambooti. Nagaatti.